وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. ومن أسباب ابتداع من ابتدع. Sababoota namni gartee gariin, sababoota warri bid'aadhaa ittiin ahlul bid'ii taherraayyi في دين الله diin Rabbii keessatti البعد البعد fagaatuun عن اتباع منهج السلف karaa salaftootaa jala deemuurraa fagaatuun sababoota mubtadicoonni ittiin mubtadi'aa tahanirraa tokko dhagahii. Ammallee hirkatuurraa gartee gaa duuba fagaatuun إليه gara isaaniitti hirkatuurraa fagaatuun, قولا وعملا واعتقادا, gara isaaniitti hirkatuurraa fagaatuun sababaa namni ittiin bida'aa tahee, sababaa gartee gaa bida'aa tahuurraa tahee argamee. كما ذكره شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى. Dubbii tana akkuma innuu itti akeekee dubbateetiin hin jiru jechuudha. كما ذكره wagguu siin je'ani, ma'anaadhaan dubbii kana irraa fuune jechuudha. ذكره ابن تيمية yoo jennee fi كما ذكره ابن تيمية yoo jenne wal adda akeekadhu laa. كما ذكره jennaani si akeekuu kiyya maal waan kana ma'anaan irraa fuudhe atti deebi'iiti. Atti keessa laali, akkin ma'anaadhaan irraa fuudhe kun sirrii ta'uu dhabu itti deebitee mirkaneeffachuun dirqama keeti. Aye, lafziin irraan fuune kun amaanaa ilmiyyaa jedhama kun. Waan wagguu lafziidhaan waan tokko kitaaba irraa fuut, قال فلان, hogguu gartee كما ذكره ma'anaan irraa fuune jechuudha. في مجموع فتاوى. طيب. ولو فرضنا Odoo qaddarree jee أن أحدا أن أحدا namni tokko ممن انتسب إلى السلفية Maaliifin dubbii tana jee sii galee? Namoota salafiyyaatti firkisanii eeganaa dogoggorri waan silaa salafiyyaarraa hin eegamne, waan adda addaa irraa wanti gartee gaa nama salafiyyaarraa hin barbaachifne, nama ahla sunnaa wal jamaa'aarraa jechaadha, hin barbaachifne tokko tokko namoota tokko tokko irraa wagguu argame, kunoola salafiyyaan akkana goota, salafiyyaan akkana godhan, salafiyyoonni akkana godhan je'ee, warri hizbiyyootaa kun wallaalaatti san shubahaa godha. Saniifin namoonni tokko tokko kan salafiyyaatti firkisan yoo dogoggora tokko tokko kaanii uuman, salafiyyaa bakka bu'anii? Salafiyyaa bakka hin bu'an. Sun dogoggoruma isaa keessatti lakkaa'ama malee, haala salafiyyoonni akkana jennee murtii salafiyyoota irratti saniin kennuun isaanii xukmii isaanii ka dogoggoraarraa jechaadha. Saniifin maalin jee? ولو فرضنا odoo أن أحدا ممن انتسب إلى السلفية odoo qaddarree kaanee namni salafiyyaatti firkise خالف السلف الصالحين namni tokko namoota salafiyyaatti firkisanirraa namni tokko ka'ee odoo faallesse maal? السلف الصالح السلف الصالح, سلف الصالحin ka'ee odoo faallesse بالقول أو فعل أو الاعتقاد takkaa jecha keessatti, takkaa gocha keessatti, takkaa ictiqaada keessatti, بينما أنه ينتسب إلى السلف, odoma salafatti firkisu ka'ee faallaa salafaa waan tokkoon osoo ka'ee kadeemu taate أو غير ذلك wama fedheenuu haa ta'u, waan kanaan ala jirulleen odoo ka'ee salafa faallesse فهل يلحق السلفية منه شيء؟ Sababaa saniitiif jecha salafiyyaatti wanni tokko ni dhaqqaba? وهل يلزم منه Sanirraa gartee nama ni qabata? أن كل من تمسك السلفية أن كل من انتسب إلى السلف, cufti nama gartee gaa gara salafaatti firkisee, cufti nama gartee gaa duuba salafiyyummaa qabatee, islaamummaa haqaa qabatee, sunna qabatee jechuudha. وانتسب إلى السلف Gaari, cufti nama gara salafaatti firkasee كذلك akkuma namicha saniiti jechuun nu qabata? لا. Laa, lakkii, kun himmaan je'amu. بل لا يؤثر بل لا يؤثر, lakkii, kun hin dararuu dhagaye. على السلفية Salafiyyummaa gartee gaa sunna irratti, sunna salafaa irratti illee dararaan fidu. ولا على السلفيين. Warreen gartee gara salafaatti firkisan irratti illee dararaa tokko hin fidu kun, waa takka illee. كما أن من انتمى Akkuma namni muslimaa tokko إلى الإسلام Namni gara islaamummaatti hirkisu namni muslimaa jechuudha. وعمل Namni gara islaamummaatti hirkise وعمل akkanumaa wajji kadalage ما يتنافي waa wal faallessu مع الإسلام islaamummaadhaa wajji waa wal faallessu إن عمله فإن عمله ذلك dalagaan isaa suni لا يؤثر على الإسلام laa yu'athiru waa hin dararu islaamummaa irratti dararaa tokko hin fidu ولا على المسلمين muslimtoota irratti illee gartee waa hin dararu ee islaamummaa bakka hin bu'u muslima illee bakka hin bu'u namichi kun namni muslimaa tokko muslima silaa ka'ee waan islaamummaa faallessu dalage ohoo edaa muslimni kana je'amee sababaa saniitiin muslima hunda maqaan ni bada muslimni hundi akkana ni je'ama maarree akkasuma namni gara salafaatti firqise tokko yoo ka'ee dogoggora tokko qabaate haala salafiyyoonni akkana je'amee salafiyyoota bakka hin bu'u waadii walala kanaan waan kana shubahaa godhanii ummata gartee gaa duuba aqiidaa salafaa irraa deebisuu yaalaniif hin qabanii kuni gartee gaa shubahaa nutti ta'uu hin qabu ummatatti ta'uu hin qabu waa. فالانتساب إلى السلف الصالح Yaaboo gara salafa saaliitti firkisuun bari ليس بدعة لفظية bidcaa lafdiyyaallee miti dhagaye اصطلاحا takkaahuu gartee gaa isxilaahallee miti حادثا isxilaaha gartee guyyaa keessaa waan dhufee miti لكنه حقيقة الشرع kuni haqiiqaa sharciyyaadha baar وقد يظن بعض الناس gariin namaa ni herreega عند ذكر السلفية bakka salafiyyaan dubbatametti أنها اسم جديد salafiyyaan kun maqaa haaraya se'a namni tokko tokko الإسلامية jamaa islaamaa wahii irraa kan taate جديدة isiin sun immoo haaraya ka taate انتزعت ta gartee gaa if fuute نفسها ta lubbuu isii gartee gaatuba fuute من الجماعة jamaa muslimaa keessaa ka if الإسلامية الواحدية jamaa islaamaa guutuu keessaa ka if fuutee kophaatti if baafte salafiyyaa hogguu jedhan kana ummata gartee guyyaa keessaa dhufe wahii ka kophaatti gartee ummata muslimaa keessaa dhalatte wahii waan akkanaatti warra hubatee nama hubachiisuu yaalu jiraaya ويرى wayaraa ni yaada gartee namni akkasii sun أن هذه الكلمة kalimattiin salafiyyaa je'amtu kuni وليدة galtee waan guyyaa keessaa gartee gaa maqaa jamaa muslimaa gariitti moggaafamte wahii maqaa guyyaa keessaa dhalatte maqaa guyyaa keessaa argamte waan akkasii wahii sehaa gariin nama walaysa kazaalik كذلك akka inni sehee miti dhagaye وهذا الظن seeteen inni sehe kuni أوهام قوم yaaboo herreggi garii ormaati نفروا jarri sun nafaruu kadheessan من هذه الكلمة الطيبة kalimaa bareedduu salafiyyaa je'amtu tanarraa kadheessan maaliif kalimaa tanaan ibyaamuu irraa dheesse jarri kun لأغراض في أنفسهم daantoowwan lubbuu isaanii keessa jiruufi suni maali yoo salafiyyaa jenne ka gartee gaa karaa salafaa kana gartee hin deemne jira namni gaafana namni gartee gosa gosatti bahuu deema gaafa adda addatti bahe quba hedduun argannu filannoo irratti quba hedduu dhabnaan nuti gartee ni kufna kufnaan kursii dhabnaa dantaan isaanii kana dantaa kanaaf jecha gartee gaa warra maqaa kana mormeetu waan tana akka waan maqaan salafiyyaa jedhamu kuni maqaa guyyaa keessaa garii ummata islaamaa keessaa argamtetti moggaafamee garee wayii ta ummata islaamaa keessaa baatetti moggaafamee godhee ummata hubachiisuu barbaada dhaggeeffadhu akkasii miti. قول Kana dantaa isaaniitiif jecha hubannoo dogoggoraa kakkanaa kana ummata keessa buusuu barbaadan. Hizbiyyoonni kanaa bar dalagaan isaanii. Salafiyyaan asis dhuftee miti. Salafiyyaan akkanaa miti. Akka waan salafiyyaan kun waan guyyaa keessa dhiyeenyuma kana uumamte fakkeessuutti hin jirani. Haadhaa huwa amalu ikhwaan. Amala warra ikhwaanomeeti kun. Tayyib. قول الجهل Takkaa'uu gartee gaa wallaalaaf jecha. أو تبعا لغيرهم Tak yeroo baay'ee irra deddeebinee jira. Jechi Ibnu Usaymiin ka jarri fidatan shubaa isaaniiti Ibnu Usaymiin akkana hin jiru akkana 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 jennee qabatamaan jecha Ibnu Usaymiin ka ahla sunnaan salafiyyoota. Salafiyyaa jechuu fi ahla sunnaa jechuun tokkicha. Kan inni jedhu miraaran irra deddeebinee bakkattii jarri gartee gaa irraa shubahaa godhuu barbaadanillee finnee miraaran irraa deebii goonee jira. Tayyib. لأن السلفية لأن السلفية سلفيان بري الإسلام الإسلام المصفى. Salafiyyummaa jechuun maal inni yoo siin jedhani islaamummaa qulqullii kakka islaamummaa nabiiti. Islaamummaa nabiiti, islaamummaa ashaabaati. Namni islaamummaa akkasii qabu salafiyya. Ka gartee shirkiif bid'aatti hin laaqamin. Ka karaa gartee jaraarra jiru namni islaamummaan isaa islaamummaa akka jaraa ta'e indahu salafiyya. يعني هو على هو سلفي، يعني عنده الإسلام الخالص المصفى. إسلام ما قل كلي قبجتشو. انظر لا لدبيتا النبذ الوفية في وجوب الانتساب. أن نبذ الوفية، أن نب أن النبذة الوفية تايت الرهافيكم تايت بريد النبذة الوفية كتابة جامت تكلالي في وجوب الانتساب إلى السلفية. أكن الآن كتابة مكانسي نبذة الوفية جامت في وجوب الانتساب إلى السلفية خن جامت إيه أسامة كتاب جسن ين يبرس لأبي أسامة أبا أسامة كنته صاحب بهجة الناظرين. أبا أسامة جتون أبا بهجة الناظرين شرح رياض الصالحين. أبا بهجة شرح رياضاتي. تعرفون بهجة ولا لا؟ بهجة شرح رياضاني بيتنيمي أبا بهجة سنتو warri gartee gaa salafiyyummaa kana mormee maqaa guyyaa keessaa moggaafamte namatti fakkeessuu barbaadu jarri warra ikhwaanaatii jee abbaan baajaa sun barreesse sii ta'uu baatu achumaan baajaas lafa kaa'u. Mafhuum wala laa? Baajaan naaf ta'a kun asiin naan ta'u maaliif kana yeroo baay'ee darasoonni baajaatti fayyadamaa waan kana abbaa baajaa kana namni dubbii isaallee inni darasaa imaamul albaaniiti nama ahla sunnaati kanaafi wama gartee ulamaa'in ahla sunnaa jedhanii jechuu siisuu akka hubattuufin abbaa kitaabichaallee qixa sirriitiin akka hubattu godhe. Haya. وسئل الشيخ ابن باز رحمه الله تعالى. Ibnu Baaz ni gaafataman rabbi rahmata isaanii haa godhu. عمن Amma yusammi salafiyya warreen يسمي السلفية warreen salafiyyaa kana yaamurraa ni gaafataman. بآل التكفير. Khawaarijaadha je'ee warra salafiyyaa yaamu. Bar salafiyyaan khawaarijaadha. Yookaan haati isaaniitii fi haati khawaarijaa tokko haadha tokkotu isaan dhalte. هذه كلمة الجاهل. يقول بعض المنشدين الجاهلين أن أمه واحد. يا أخي متى ولدت؟ وأين ولدت؟ يوم نلتديرو إيه نلتديرو إيه أباني سيودو سابو أجايب وقبان آهية يو خجيبان أكنا لا يو خجيبان خجيبا دريبه كنا كنا خجيبو غاري خجيبا أدي دي أنكن خجيبن أدي قراجة كبدي بكاتي تسانيتون أدي لا تنامهم دامولت. طيب. فأجاب رحمه الله تعالى. ندي بساكن لال خوارجا يا أخي خوارجان إنسان هايا. فقال نجي لال ابن باز هذا غلط. هذا غلط. سلفيات عن خوارجا رجتون غلط. ما هو هذا؟ ما هو غلط. غلط من الحزبيين من الإخوانيين غلط. قرتي وري إخوانا غلط يجي. طيب. والانتساب إلى السلفية أجي بدبو جرى سلف كريمة. جرى سلفات يفركسون جرى سلفات تركفموني منقبة كريمة. منقبة كريمة درجة قدودة من انتسب إليها نمني جرى سلفيات فركسه يستحق الثناء عليها. يستحق حق قدرت الثناء عليها اتفركسو كان رتي فعرفمو حق قدرت مالي لذم عرف سمو داميد والعيب عيب فمو داميد والطعنة التقمو داميد بر سلف الصالح جتو خناتو صلى الله عليه وسلم برجري أصابا نبيتي بدنمن أما اللي ورنسان جل ديمي بر غاريدان والانتساب إليهم شرف وفضل. دوبا غرا أصاباتي فركساني عن سلفي في جتون شرفة درجة وفضل طلب وان بريد صدر كادا وعلى من انتسب. غارو نمني غرا جرات غرا سلفات فركسي عن سلفي في جي غارو نمني غرتي غرا سلفات فركسي عن سلف في جي أن يصدق عليه سرتني جرا غارو مالتو جرا أن يصدق وقومسون وأن يحقق الانتساب إليه gara isaaniitti gartee ifirkisuu kana dhugoomsee hojiidhaan dhugoomsuun mirkaneessuun isarraa eegama. Afaanin an salafii ifiin ji'aa aqiidaadhaan hojiidhaan karaa isaaniirra dhabamuun garuu hin ta'u. Barbaachisaa miti. Warra hojiidhaan, jechaan, aqiidaan karaa isaaniirra jiru Rabbi nu haa taasisu. Kana Rabbi kadhatuudha malee gara salafaatti if hirkisuun waa mushkilaa tokkollee hin qabu. Akka waan garuma salafaatti if hirkisuun mushkilaa qabuu godhanii nuti muslimuunaa malee waan biraatiin if yaamuun hin ta'u. Namni kana dhiisee waan biraatiin if yaame hawaarijaadha jechuun haadii shanshana. Tun olola ikhwaanni oofu warri kana oofu kun ikhwaana jarri. طيب. بطاعة الله وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم. قالي ربي قدودا في قالي رسول ربي قدوداني gara isaaniitti firkisuu kan garaa gartee salafaatti firkisuu kana mirkaneessuu dhugoomsuu danda'uu qabaa. واتباع أحكام الشرعية واتباع أحكام الشريعة أحكام شريعة جل ديمودان gara salafaatti firkisuu isaa kana dhugoomsuu qabaa malee gara salafaatti firkisuu rakkoo takka hin qabu. Lakkii nuti maqaan Rabbiin nuu baase nuuf gaya maalirraa salafiin if yaam jechuun tun dubbii ikhwaanaati. والحذر Waadii wala laa yaa jamaa, dubbii ikhwaanaa ta'uu hubatuu danda'uu qabnaa. Haya. والحذر Ammallee gartee gaa eeggatuutu nama salafatti firkiserraa مما يخالفها waan karaa gartee gaa duuba rasuulaatii fi karaa Rabbii faallessurraa if eeggatuutu nama gara salafaatti if hirkiserraa eegama. Si galtee? Nama gara salafaatti if hirkiserraa wanni eegamu waan gartee karaa Rabbii faallessu.